Jirra. Inshaa Allah warra Ramadaana kana iimaanaa fi ihtisaabaan soomane, dalagaa isaanii hundirraa qeebalamtee jannata arkatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Inshaa Allah siiraa teenya ta'ee gallee itti fufna. Siiraa afdal nisaa ilaalamiin, irra caaltuu dubartii addunyaa ta wajjin eegalle, siiraa haareya barnoota hedduu irraa fudhannu, siiraa haaree amma dura irraan dubbatin irraa inshaa Allah irraa dubbachuuf deema. Inshaa Allah namni irraa dubbachuuf deemu maqaan isii Sawdaa bint Zamcaadha. Sawdaan tuni umma almu'miniin, haadha teenya, haadha mu'mintootaati. Sawdaan maqaan isii Sawdaa bint Zamca bin Qays al-Caamiriyya al-Qurashiyya. Isii warra Qureeshiitirraahi, warra Makkaati jechuudha. Haati isiitillee akkasumatti warra Bani Najjaari, warra Qureeshii. Sawdaan jaarsi isii ilma adeera isii As-Sakraan bin Amru jedhama. Sawdaa fi jaarsi isii As-Sakraan bin Amruun wajjiin amananii warra dura islaamummaan onni isaanii seenterraahi. Warra dura gaafa islaamni daciifa, gaafa diin islaamaan ballatin, gaafa diin islaamaan jabaatin Makkaa keessatti warra islaama irraa Sawdaan taate fi jaarsi isii As-Sakraan bin Amru wajjiin islaamawan. Hoggaa kana akkuma beeytanitti qissaa hoggaa Quraysh cinquu eegaltee mu'mintoota muhaajirtoota warra Makkaadha. Mu'mintoota warra Makkaadha, afa muhaajirtoota miti, san booda hijraan dhufte. Warra Makkaadha Rasuul sallallahu alaihi wasallam ummata daciifa arkee, mu'mintootni daciifa humnan qabanii, Quraysh jajjabduudha, tumuu turaniin, cadhabuu turaniin, cinquu turaniin, Rasuulli hayyama godheef, deemaa hijiraa bahaa je'een. Hijiraa eessarraa bahan? Akkuma kalee gizeen dubbadhu qissaa hijirarraa. Hijiraan duraa gama Habashaa turte. Makkarraa gara Habashaatti deeman. Sanirraa warri deeme akkuma isiniin je'e Ummu Habiibaa, Ummu Salamaa, yani jaartilee Rasuulaa, warra Rasuul sallallahu alaihi wasallam san booda fuudhuun, intala Rasuulaa Ruqayyaa, jaarseesii kaleerraa dubbanne Uthmaan bin Affaanii wajjin. Isaan kun warra dura Quraysh biyya isaanii, biyyuma isaanii kana cinqaniini jiruu itti rakkisanii haajaran. Karaa eessaa? Rasuul sallallahu alaihi wasallam hayyaman isiniin godhe, Habashaa deemaa, inna fiihaa malikun laa yudlamu cindahu ahadaa jedheen. Mootiitu jira kanam takka biratti hin dallamamne, laa yudlamu cindahu ahadaa, nama mootii caadila jedheen, mootii haqaa kanama hin dallamnee jira, deemaa jedheen kara Habashaa. طبعا mu'mintootni warri amana sahaabaan wal fudhatanii karaa Jiddaatiin baxara seenanii Habasha bu'an. Habasha bu'anii Habashaa jiraatanii, san keessaa warra deeme keessaa Sawdaa bin Zamcaa ta'ararraa dubbachuu jirru, jaarsa isii As-Sakraan bin Amru, ilmuma adeera isiitilleedha, fi mucaa isaanii Abdullah bin Sakraan. Warra kanneen warra karaa dheeraa fudhatee Jiddarraa jechuudha, yani Makka irraa kiiloomeetirii 85 miilaan deemanii, san booda baxara bahanii Red Sea, san booda Red Sea irraa ilaa baxaraan Habashaadha. Yani karaa dheeraadha. Halkan meeqa karaa baxaraa fudhatan? Ni dhaqan Habashaa. Malikni akkuma Rasuul sallallahu alaihi wasallam jedhetti malika caadila Najjaashiin ni keessummeesseen, ni taqabbaleen. Quraysh akkanatti qofan dhaabbanne, nama jala ergite, deebisaa jetteen, nuuf waan akkanaatiin dhufan, diin abbootii keenyaatiin dhufan dhabamsiisuu fedhan, hunoo nutii fi gabraa fi bilisa walqixxeessa, gurraachaa fi adii walqixxeessa, diin akkanaatiin dhufe jeen. Annajjaashiin hoggaa kana dhagayu ni amane. والله إنه الناموس الذي أنزل على موسى جئ. إنه الناموس، ناموس جبريل، بانا جبريل ما موسى بؤيته isattis bu'ee maal dalaga jedhee, wasfii isaa akkaataa Rasuulaa hunda fudhatee ture. Inni maali? Eenyu? Maali? Akkamitti? Maal faa isiniin ja'a? Beekee jira akka inni ergamaa haqaa tahe. Maali, kitaaba isaanii keessa ni jira. Ergamaatu dhufa Iisaa booda. Isaan subhaanallah Annajjaashiin ni qubsiiseen, Habashaa keessa ni jiraatan. Hoggaa kana hoggaa amata 5 taa'an jechuudha. Hoggaa amata 2 3 taa'an, subhaanallah, wanni tahee oduutu dhufeef, akhbaaraa dhufee fi akka Makkaan islaamummaan akka yaani oduu kijibaatiin dhufe, akka Makkaan, uummanni Makkaa, uummanni Quraysh kun akka islaamummaan keessa facaate dhageenii turan. Subhaanallah. Hoggaa kana ni dhagayan Makkaan nagaya taate deebi'uu qabdan ja'anii namni oduu kijibaa itti hime, oduu dhugaatii miti, kijiba. Subhaanallah, muhaajirtootni warri gara Habashaa deeme dhugaa sehaniiti osoo oduun tun dhugaa fi kijiba isii addan baafatiin gammachuu biyya isaanii deebi'uu fedhan. Fudhatanii wal fudhatanii eessa dhaqan? Diin Islaamaa ballate, Quraysh hundi Islaamummaa seente jedhee namaatu itti kijibe. Fudhataniiti karaa karuma dhufanii baharaan gad deebi'an, Makkaa dhufan. Hoggaa Makkaa ol seenan, Allahu Akbar, Allahu Akbar ja'aa gammachuudhaan hoggaa ol seenanii ilaalan, Quraysh akkasuma jirti. Mu'mintootni rakkuma san keessa jira. Diin Islaamaa ganaadha hin ballanne. Rakkoon fi cadaabni mu'mintootni itti jiran ammallee sanuma, jijjiiramni hin jiru. Akkam goona ja'anii namuu akka godhe biyya san jiraachuudhaaf nama takka jala seenuu qabda. Namni kuffaaruma Quraysh kanarraa namni takka si gargaaruu qaba. Takka namni kun gariin Alwaliid bin Almughiira mushriktichuma santu nuti sii jetteeti nama kana kadhatte, namni kun mu'minallee taatu uummanni kun anaatti isaanii hin tuqinaa jedha. Hundinuu nama jala seenan. Gariin Uthmaan ibn Mad'uun jala seene, gariin Alwaliid bin Almughiira, akka Abu Salamaa fi jaartii Umm Salamaan Alwaliid bin Mughiiraa bira dhaqan, gariin Uthmaan ibn Mad'uun bira dhaqe, gariin Abu Xaalib bira dhaqan. As-Sakraan ibn Amruu fi jaartiin isaa Umm Salamaan nama takka bira seenuu hin dandeenye. Jiwaara jechuun nama takka yaani harka nama kanaan na eegi, na tiisi jettee si dhiisa jechuun, mushriktootuma kanarraa yoo namni kun na jala jira anaa eegaani jedhee sirraa dhorke jechuudha. Umma Sawdaa, Umma al-Mu'miniin Sawdaan tun fi jaarsiisii As-Sakraan bin Amruun nam takka hin qaban Rabbii tokkicha malee. Isaan nuti namallee dhabnu Rabbii tokkichatti tawakkula qabaanna jedhan. Rabbii tokkicha وهو نعم المولى ونعم النصير، isaan nu tiisa, isaan nuuf jira jedhanii. Subhaanallah, khobuma osoo namni takka isaan hin gargaariin jiraachuu turan Makkaa. Quraysh hin dhiisne sharrii isaanii. Quraysh diin Islaamaa dhabamsiisuudhaaf akkasumas cinquu turanii. Umm al-Mu'miniin Sawdaan fi jaarsisii As-Sakraan fi mucaan isii Abdullah ni sabbaran rakkoo meeqa keessa, osoo namni takka isaan hin gargaariin, osoo namni takka mushriktoota keessa uummanni kun na jala jira jedhanii hin gargaariin karaa hundaa itti rakkisuu turan. Jaarsisii As-Sakraan kuni umriin isaa nama guddaadha duraanuu, nama umriin guddatee jiru, deemsa dadhabbii karaa biharaa deemuu fi as deebi'uu fi rakkoo Qureesh keessa kanaa wajjin, subhaanallah, ba'aa dila san ba'achuu dadhabee qaamni isaa dhukkubsachuu seene. Ni dhukkubsate, yeroo dheeraadhaaf ni ciise. Subhaanallah, abbaa jaarsiisii As-Sakraan kun ilmi adeera Sawdaadhaa numa du'e dhukkuba saniin. Cinqii Qureeshii fi cinqii ummata isaa irraa hatta abbaan isii, abbaan Sawdaa bin Zam'aa islaamawne, isii qofa islaamawe. Jaarsiisii kuni As-Sakraan karaa Rabbii isaa deebi'e, ni du'e. Jaartii isaa Sawdaa kophaa isii dhiiseen fi mucaa isaanii Abdullah jechuudha. Nam takka hin qaban Rabbii tokkicha malee. Quraysh badduu tana, Quraysh diin Islaamaa balleessuuf waan hin goone hin qabne tanatti dhiise, subhaanallah. Musiibaan Ummul Mu'miniin Sawdatti guddoo, jaarsa isii dhabuun, nama isii jabeessu, nama isiif humna tahu, nama isirraa isiin jala dhukachuu dandeessu, nama gargaaruuniitu biraa kute. Abbaan isii kufrii keessa jira. Obboleessis illee kufrii keessa jira. Shirkii keessa jiran. Ummul Mu'miniin Sawdaan numa jabaattee mucaa isii kana wajjin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa itti tawakkalte. Rabbiin nama musiibaa hoggaa itti buuse itti tawakkalutti, nama hoggaa musiibaan itti dhufte إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وعوضني خيرا منها تك واخلف لي خيرا منها جئ، ربين خبان دربه. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لما ربي ساسداتو ربين والله khobaan dhiisuun, Rabbiin hin darbuun tawakkula namni qabaachuudha. Yeroo hunda Rabbii keetitti irkachuu ilma namaatii miti Rabbiin. Irkoon kan jiine, irkoon sin dhiisne, irkoon sirraa hin dheessine Rabbii tokkicha qofa. Ilmi namaa ni du'a, ilmi namaa ni dhukkubsata, ilmi namaa si jibba, sirraa fagaata. Allah al-Waahid al-Ahad kan itti tawakkaluu qabnu isa. Hoggaa kana, subhaanallah, yeruma kanatti Ummul Mu'miniin Khadiijaan duutee ture. Zamana dheeraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hin fuune. Eenyutu jira? Khawlaa bintu Hakiim, jaartii sahaabticha Uthmaan ibn Mad'uun. Subhaanallah, Rasuulli eega Khadiijaan irraa duute ijoollee xixiqqoo, ijoollee isaa ama Faaximaan xiqqoo turte yeroo san, ijoollee dhiistee duute. Khawlaan tun Rasuula bira sallallahu alaihi wasallam dhufte. Saxaabotni arku jira Rasuula kophaa isaa ka jaartii hin qabne, Khadiijaan eegee biraa duute hin fuune, kophaa isaa jiraachuu jira. Hoggaa kana itti dubbachuu qaanfatan saxaabotni, osuma Rasuulaaf rakkachuu jiranii akkamitti fuudhi yennaan jaaniiti dubbachuu hin dandeenye. Sodaa Rasuulaaf qaban, kabajaa isaaf qaban. Khawlaa bintu Hakiim tun jaartii saxaabticha Uthmaan bin Mad'uun hin sodaanne. Rasuula bira dhuftee وقالت له: ألا تتزوج يا رسول الله؟ Yaa ergamaa Rabbii, hin fuutu jetteen Khawlaan. قال عليه الصلاة والسلام: من يا خولة؟ يا خولة، eenyuun fuudhaa jeen. قالت: إن شئت بكرا وإن شئت ثيبا. Yoo feete dubra, yoo feete thayyiba. Thayyiba jechuun ta amma dura jaarsirraa du'e, ta heerumte thayyiba jaaniin. Bikriin jechuun ta amma dura hin heerumin dubra jechuun. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal je'een? فمن البكر؟ Duba dubri eenyu je'een. قالت: ابنة أحب خلق الله إليك عائشة. Intala nama akkaan ati jaalattuuti jetteen. Intala Abubakar Siddiiq Aishaadha jetteen. Duba sayyibni hoo eenyu jeen? Duba isiitu jeenga, yoo fete dubra, yoo fete sayyiba siif si fuusisna. Duba sayyibni hoo eenyu jennaan، قالت: سودة بنت زمعة، آمنت بك واتبعتك على ما أنت عليه. Rasuul amma jetteen hunoo Saudaan sayyibata amma dura heerumtee, takka ilmoo qabdu, takka jaarsirra du'e sayyiba jaaniin. Sayyiba muu Saudaatu jira, sitti amantee diin kee jala deemu jirti jetteen Rasuul sallallahu alaihi wasallam. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: فاذهبي فاذكريني عليهما. هيا deemi isaanitti himi jeen isaan lachuttu. Khawlaan dura mana Abu Bakr Siddiiq dhaqxe, Aishaa gaafatte. Garuu Aishaan yeroo san xiqqoorra turte. Eeguu qaban, yani xiqqoo eeguu qaban hanqa guddattutti. طيب، san booda eessa dhaqxe? Khawlaan Sawdaa bira dhaqxe. Hoggaa Khawlaan Sawdatti himtu, Sawdaan hedduu gammadde. Tajaarsi irraa du'e, nama ofiifuu abbaan mushrikaati, obboleessi mushrikaati, isiin ofiifuu mustadcafa, ifiifuu rakkattuudha, cinqamtuudha. Farajni Rabbi irraa dhufeef, furmaataa dhufeef Rabbi irraa, yani ergamaa Rabbiitiif jaartii ta'uun. وددت يا خولة وددت، ادخلي على أبي فاذكري له ذلك jetteen. والله nin fedha yaa Khawla, yani arkadheetu namni jiru sani hay arkadheetu moo abbaa kiyya bira dafii seeniiti itti himi jetteen, itti dubbadhu jetteen, waan amma naan jette kana abbaa kiyya himi. طبعا خوlaan akkamitti hin gammanne? عفوا، Sawdaan akkamitti hin gammanne? Shirkii keessa jirti, abbaan isii mushrika kadiin jibbu. Duba abbaan isii mushriktichi kun ergamaa Rabbiitiif intala isaa jaartii ni godha. طيب، hoggaa ol seentee Khawlaan abbaa Sawdatti himtu، قال: كفء كريم. لا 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 لا، حتى mushrikni ka Rabbittiin amanin ka dhagaa cabbadu dhugaa hime. Hoggaa ol seentee Khawlaan Rasuul sallallahu alaihi wasallam intalatee fuudheettuun diin ergamaa Rabbittiin amanne beekinni. Garuu ergamaa Rabbii beeke eenyunni, akhlaaqa isaa beeka. Lal akhlaaqni kee si dura deemti, maqaan gaariin si dura deema jechuu. Hoggaa itti dhoytu Muhammad sallallahu alaihi wasallam intalatee fuudhuuf deema, كفء كريم، irra caalaa namaati, arjaa namaati jee farseen. Ni gammade. Adawwii taheeti ragaa isaaf bahe, ragaa ergamaa Rabbiitiif bahe, akka irra caalaa namaa tahe, akka akhlaaqa gaarii tahu. طبعا صدق الله، ربي القرآن keessatti je'ee jira: وإنك لعلى خلق عظيم يا محمد jeen. Ati يا محمد jee Rabbiin، وإنك لعلى خلق عظيم، أخلاق أجايبة qabda jeen. Amala ajaa'ibaa, amalaa fi haala ajaa'ibaa qabdaa jeeniiti Rabbiin ergamaa isaa faarsa Qur'aana keessatti. Abbaan Sawdaatis dhugaa dubbate, ragaa hime. Ragaa baheef kasilaa mushrikaa gammade intala isaanii gaafachuudhaaf. Hogaa kana abbaan hayyame, Saudaan hayyamte duraanuu mahariin isii 400 dirham fidda, dirhama fiddaa 400. Saudaan gammachuu imimmaan gammachuudhaa ijarraa bu'e ergamaa Rabbiitiif jaartii tahuudhaaf. Subhaanallah, wahiitu jira, qissaa jira, qissaatu jira heeruma isii ergamaa Rabbii kana. Akkatti tahee osoo jaarsi isii as-sakraan kun lubbuun jiru Saudaan manaamatti arkite. Maal arkite manaamatti? Ra'at Saudaa fil manaam كأن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل يمشي حتى وطأ على عنقها. رسول صلى الله عليه وسلم isaa deemaa dhufee morma isirra ijjatu manaamaan agarte. Rasuula deemee dhufee morma isirra ijjatu arkitee osoo abbaan mana isii kun hin du'in, osoo as-sakraan bin Amr hin du'in jaarsi isii kun itti himte jaarsatti hoggaa hirriibaa kaatu, yaa jaarsa kiyya, manaam akkanaatiin arkee jetteen, rasuula morma na ijjatuun arkee. Maal ja'aan jaarsi isii kun? Subhaanallah, laala as-sakraan kuni: لئن صدقت رؤياك يا سودة لأموتن وليتزوجك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yoo ru'yaan tun haqa taate nin du'aa jeen, an eegan an du'e ergama Rabbii heerumtaa jeen. Jaarsuma isii kanaa ja'aan laala. Osoo ganaa ergama Rabbii, yani manaama ture dubbiin kun, hirriibatti harkitee kaatee Rasuul sallallahu alaihi wasallam deemaa dhufee miilarra na ijjatuun, mormarra na ijjatuun arkeettee jaarsisii himnaan, jaarsisii yoo ru'yaan kee kun dhugaa tahe ani du'eetiin ergama Rabbiitiif jaartii taataa jeen. Saudaan ni kofalte yeroo san, akkamitti, yani dubbiin tun manaama, akkamittiin heerumaan, isin nama umriidhaan guddoo turte. Akkasumatti akka yoon wal bira qabanii ilaalan akka Khadiijaatiin, Khadiijaan bareedinaan beekamtu turte Araba keessatti, qabeenyaan beekamtu turte, hasabaa fi nasabaan waan hundaan isiif Khadiijaa walitti dhiyaatan. Saudaan yani dubbiin tun isiif akka manaama ture, kofalteetuma usse. Laakiin subhaanallah, manaamni takka ru'yaa, mana ru'yaa jaaniini, ru'yaa haqa harkitee, subhaanallah, ru'yaan siisan dhugaa taate ergamaan Rabbii heerumte jechuudha. Warra Qureesh ni ajaa'ibe hoggaa ergamaan Rabbii Saudaa fuudhu. Inni fedhe fuudhuu danda'a. Dubra ganaa amma ijoollee xiqqoo fuudhuu danda'a. Akkamis Saudaa fuudhe? Saudaan umriidhaan xiqqoo guddattee jirti. Nama jaarsirraa du'e, nama yani Khadiijaa wajjin, Umm al-Mu'miniin Khadiija radiyallahu anha walitti hoggaa qabdee walitti hin dhufan. Akkamitti sii fuudhe jedhanii xiqqoo ajaa'ibuu ture. Ajaa'ibuu turan. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Saudaa hikmaa hedduuf jaartii ergamaa Rabbii godhe. San keessaa isiin armalaa turte. Armalaa jechuun jaarsirraa du'e turte. Abbaan isii mushrika. Obboleessi isii mushrika. Biyya shirkii keessa jirti. Makka gana islaamniin, yani islaamniin jabaanne. Kophaa jirti. Mucaa isiitii wajjin. Cadaaba Qureesh, cinqii Qureesh jala jirti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam zulmii isanii dhiisaanii kophaa isii dubartiidha. Ibidda kana keessa dhiisaanii abbaa mushrika, obboleessa mushrika, mushrikoota jidduu warra dhagaa habbatu biratti kophaa dhiisa. Dubartii miskiinatti amantee kaatee Makka irraa gara Habashaa deemtee as deebitee rakkatte. Akkamitti kophaa dhiisaan argama Rabbi akhlaaqa Rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaa, hikmaan lammaffaa ergamaa Rabbii Saudaa fuudhuun san keessaa Rabbii, ergamaan Rabbii barnoota nuuf godhuudhaaf, barnoota dhiiraaf godhuudhaaf. Barnootni dhiiraaf godhu san maali? Ta maallaqa qabduu miti, ta bareedina qabduu miti, ta kana hundarra aantu, ta Rabbii sodaattu. Example ergamaa Rabbii, role model keenya kan nuti jalatti imaammannee deemnu, kan nuti faana isaa jala deemnu eenyu? Ergamaa Rabbiiti. Hadiisa keessatti maal jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam? تنكح المرأة لأربع: لدينها وحسبها وجمالها ومالها، فاظفر بذات الدين تربت يداك jee. Dubartii waan afuriif laalamti: qabeenya isiitiif, diin isiitiif, bareedina isiitiif, hasaba isiitiif, yani gosummaa gosa isiitiif. فاظفر بذات الدين, san keessa ammoo ergamaa Rabbii ta diin qabdu fuudhii jee. Ergamaa Rabbii example nu garsiisa. Dubra Qureesh ta akkam fakkaatu bareedduu fuudhuu danda'a, garuu. Sawdaan fuudhuun ergama Rabbi example hadiisa keessatti ni je'e garsiisuudhaafi. Ta bareedina qabaatte yoo diin hin qabaanne kasaaraadha. Gosaan intala abaluu jaamtee yoo diin hin qabaanne, sodaan Rabbii onnee keessa hin jirre, kasaara. Maaliif haati الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. Haati madrasaadha. Madrasaan tun yoo qophooyte populationaa fi ilmaan namaa generationii dhufulleen generation saaliha caabida Rabbi sodaatu ta'a. Haati ififuu yoo jallattuu taate ilmaan akkam guddisti? Haati yoo mushrika taate ilmaan akkam guddisti? Rasuul sallam example kanneef. Saudaan bareedinaan dhugaadhaan beekamne, qabeenyaan dhugaadhaan beekamne, waa hedduu irraa irra ta'a akka silaa qiyaasa ilma namaa ka zamanatti, garuu diin qabdi. Hijiraa baate, Habashaa dhayxe, as deebite, hin kafarre. Ka abbaan isii mushrikaa, ka obboleessi isii mushrikaa, diin Rabbi irra sabaata qabdi. Ka mushriktootni Qureesh cinquu turan sabaata qabaachuu turte. Kanaaf ergama Rabbii sababa lameen kanaaf Saudaa fuudhe jechuudha. Subhaanallah. Saudaan ergama Rabbiitii wajjin jiraachuu eegalte. Khadiijaa booda. So jaartiin lammaffaa ti ergama Rabbii fuudhe Khadiijaa radiyallahu anhaa booda Saudaadha. Saudaa ni dhuftee dubara Rasuulaatii wajjin sallallahu alaihi wasallam, Umm Kalsuumii fi Faaximaa wajjin jiraatte. Zainab akkuma isin jedhe mucaa haboo isii heerumte, Abilcaas jaarsa isiitii wajjin jirti. Ruqayyaan Uthmaan bin Affaan heerumtee turte. Saudaan ijoollee Rasuula sallallahu alaihi wasallam, dubra isaa Umm Kalsuumii fi Faaximaaf haadha tahuu, yani akka haadhatti fi qabdee jaalala kennuufii turte. Jaartii saaliha turte. Subhaanallah, yani haalaanis haalaa fi amala bareedaa qabaachuu turte. Rasuula sallallahu alaihi wasallam ni kofalchiisti, wajjin taphatti. Subhaanallah, yani joke Rasuula wajjin gooti jechuudha. يا رسول الله، اتين guyyaa takka، صليت خلفك فركعت بي حتى أمسكت أنفي مخافة أن يقطر، حتى أمسكت أنفي مخافة أن يقطر الدم، فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم ضاحكا من قولها. Ergama Rabbiiti wajjin kofalti. Ergama Rabbiiti wajjin taphatti. Yaa ergama Rabbii, bar si wajjin salaadheetiin gajja'ee, yani rukuucatti funyaaniin of qabee jettiin akka dhiigni funyaanirra nan baaneef. Joke wajjin gooti Rasuula wajjin, salaata Rasuula isa duuba salaatuu fi kana. Subhaanallah, Rasuula wajjin kofluu turte, jaartii gaarii turte, ilmaan isaatiif jaartii gaarii turte jechuudha. Hatta Umar bin Khattaab ni odeessa radiyallahu anhu, maal jedha? Kiisa mamlu'an bidaraahim, kiisa takka daraahimni keessa guute eenyuufin ergee jedha? Saudaaf mana Rasuulaaf sallallahu alaihi wasallam erginaan guyyuma san qabdee Saudaan hirtee fixxe. Osoo lubbuu xiyyaafin ol kaayadhan jenne, osoon boruufin ol kaayadhan jenne, hunda fuula Rabbii barbaada, fuula Rabbiitiif sadaqatte jechuudha. Subhaanallah. Kana hunda maal nu garsiisa? Akhlaaqa isii, haadha gaarii ijoollee Rasuulaa tahaatirraa duuteef tahuu isii. San booda eega Rasuul sallallahu alaihi wasallam hijiraa Makkarraa gara Madiinaa hijiraa bahee, Rasuul sallallahu alaihi wasallam Zayd bin Haarisaa erge gara Makkaadhaa akka jaartii Rasuulaa Saudaa, akkasumatti dubra isaa Ummu Kaltuumii fi Faaximaa akka deemtee fidduuf. Subhaanallah, dhuftee Zayd bin Haarisaan, afwan, Zayd bin Haarisaan dhaqee dubra Rasuulaatii fi Ummu Kaltuumii fi Faaximaa, akkasumatti mana warra Abu Bakr Siddiq, Aishaa fi Asmaa'ii fi jaartii Abu Bakr Siddiq fidanii karaa Madiinaa fidan. Subhaanallah, hoggaa Madiinaa godaantu Umm al-Mu'miniin Saudaan radiyallahu anha xiqqoo hoggaa teessu mana isii eenyu dhufe? Eenyutu masaanuu isiif tahe? Aisha. Aishaatu masaanuu Saudaa tahe. Akkasuma wajjiin Saudaan guyyaa takkallee hinaaffaan garsiisne. Saudaa kasan boodallee Rasuul sallam Aishaa boodallee fuudhe. Saudaan hikmaa qabaachuu turte. Saudaan sabrii qabaachuu turte. Rasuul sallam adlii fi walqixxummaa fi nu hunda wal nu qixxeessee jiraannaan kana adluma kanan barbaadeettee nagayaan jiraachuu turte. Rasuul sallam Saudaa yeroo san umriin kuttee jirti. Akka Aishaa fi zawjaata Rasuulaa kaaniin akkasuma wajjiin. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akka zawjaata isaa taanii wajji wal qixxeessee halkan akkuma isaanitti wal qixxeessee kanneef jechuudha. Subhaanallah, Sawdaan hoggaa xiqqoo umriin guddatteef beeytu laala laal haqlii isii laala laala akkamitti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sodaattee, akkamitti ergamaa Rabbii jaalattee kabajju laala waan goote laala. Sawdaan hoggaa guddattee of agartu Rasuul sallallahu alaihi wasallam eenyu jaalata zawjaata isarraa? Aishaa jaalata hedduu. Akkuma beeynutti hoggaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafatan sahaabotni, "Man ahabbu nnaasi ilayka?" jennaan, eenyu akkaan jaalata jennaan, Aishaa je'een. Wa min arrijaal jennaan, dhiirarraa hoo jennaan, abbaa isiitii je'een. Rasuul sallallahu alaihi wasallam ilma namaa kana hunda Aishaa fi dhiirarraa Abu Bakr as-Siddiq jaalata. Hoggaa kana Sawdaan maal gooti? Halkan isii Rasuul sallam halkan adda qoodaaf himti, halkan isii san Aishaaf kanniti, Aishaaf dabarsiti. Rasuul sallam gammachiisuu feete, Rasuul sallam sawaaba arkachuu feete, isa Rasuula gammachuu isaatiin jechuu xaa'aa isaa godhuudhaan waa inni hin gaafanneen Rasuulli akkuma zawjaata biraatiif hirutti halkan san hiruu tureef isiifis akkasuma wajjiin isiin Rasuulli waan isa gammachiisu na gammachiisa jettee akkasumatti waan umriidhaan guddoo taateef halkan isii, subhaanallah, Aishaadhaaf dabarsuu turte. Subhaanallah, mu'minni akkuma Rasuulli sallam maal jedhe? "لا يفرق ألا يبغض مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر." لا لا، أم المؤمنين سودان عمريدhaan guddoo akka Aishaatiif, akka zawjaata Rasuulaa biraa, akka Zainab bin Jahsh, akka ummata biratti haqa Rasuula sallam kennuu hin dandeessu guututti, akkasumatti akka isaanitti umriidhaan walqixa ta'uu hin dandeessu umriidhaa fi kanaan akkasuma wajji Rasuula sallam adlii malee, walqixxummaa malee hin dalagu. Garuu isiin Rasuula sallam wanni isii jaalatee diin isiiti, wanni isii jaalate sodaa Rabbii qabaachuu isiiti, wanni isii jaalatee jaartii isii godhatee nama gaarii ta'uu isiiti. Subhaanallah, Sawdaan akkasitti jiraachuu turte. Aisha radiyallahu anha macruufa kana takka dalagaa gaarii Sawdaan gooteef kana takkaan irraanfanne macruufa kana qabaachuuf turte. Aishaa fi Sawdaan wal jaalachuu turan. Maaliif egaa? Sawdaan akkuma isin jee halkan isii waan Aishaaf dabarsiteef Aishaan Sawdaa ni jaalatti, Sawdaalleen Aishaa ni jaalatti. Guyyaa takka Rasuula sallallahu alaihi wasallam wajjin taa'uu turan. Sawdaa bira taa'uu ture Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Aishaan itti ol seente. Aishaan Sawdaa tana ni ziyaarti, itti dhufti. وأتت معها بأكلة، nyaata takka fidattee dhufte. Nyaata fiddee dhuftee Aishaan Sawdaa ziyaaruuf. Rasuulli Sawdaa bira jira. Sawdaa bira nyaata kana gatta'anii nyaatan. Rasuul sallam nyaata kana nyaachuuf seene. Sawdaan nyaadhu jaaniin, nyaachuun fedhu jetteen. Yani nyaadhu amman fedhu. Ni gaafatteen Aishaan yeroo hedduu, lakki amma nyaachuu hin danda'u jetteen. Ni nyaatte immoo fuula kanaaniin, nyaata kanaaniin fuula si balleessaa jetteen. Sawdaan abadan hin nyaadhu jetteen. Aishaan nyaata kana keessa harka keessee fuula Sawda irra dibdeef wajji taphachuudhaaf. Subhaanallah, Rasuul sallallahu alaihi wasallam Sawdaan kofluu turte, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kofluu ture. Rasuulli harka Sawdaa fuudhee nyaata san keessa kaayee, fuudhii atis fuulee sii balleessi jeeni, akkuma isiin si goote kafaladhu jeeni. Rasuul sallallahu alaihi wasallam harka Sawdaa kana fuudhee nyaata kana keessa kaayee fuula Aisha irra dibi jeeni, fuula Aisha irra dibdee wajjin kofluu turan. Kun maal nu agarsiisa? Akka mahabbaa fi kabajaa Aishaa fi Sawdaa waliif qaban, jaalala waliif qaban. Subhaanallah, Sawdaan jiruu nagayaa, jiruu gaarii wajjin jiraachuu turte Rasuula wajjin sallallahu alaihi wasallam. Sawdaan hadiisa shan Rasuula irraa odeessite. Sawdaan dhugaan akka sahaabota biratti, dubartii biratti hadiisa akka Aishaa fi akka Ummu Salamaati fi akka zawjata Rasuulaa biratti hadiisa hedduu hin odeessine, garuu jiruu taqwaa jiraachuu turte, jiruu sodaa Rabbii qabdu, sabrii, tawaadu'a, jaalala Rasuulaatii fi Rabbiif qabdu mul'istee. Subhaanallah. Sadaqaa kannachuu, dalagaa gaarii dalaguudhaan Ummul Mu'miniin Sawdaa, haati teenya Sawdaan beekamte. Subhaanallah, Sawdaan jiruu isii eega Rasuulaatii boodas jiruu ibaadaa jiraachuu turte. Sawdaan amata 45 hijratti duute. Zamana Mucaawiyaa bin Abii Sufyaan umrii isii dheeratee zamana Mucaawiyaa bin Abii Sufyaan duute jechuudha. Gara Rabbii isii deebite. Akkanatti mana Rasuula sallallahu alaihi wasallam keessa akkana jiraachuu turan. Sawdaan wanni itti beekamte ijoollee Rasuula sallallahu alaihi wasallam ifi qabdee jaalachuun, mana Rasuulaa jiraachuun, taqwaa fi iimaana, sodaa Rabbii isii qabaachuuf, halkan isii Aishaadhaaf dabarsuu, jaalala isiin Rasuula sallallahu alaihi wasallam qabaachuu turte nu garsiisa. Akkasumatti Sawdaan akkuma Umar odeessetti maallaqa qabdu hunda guyyaa takkatti fuutee fitti karaa Rabbi irratti sadaqaa kennachuuf, osoo boruun fi walitti qabadha, jiruutii fi walitti qabadha hin jenne, akhiraatti bitattee zawjaata Rasuulaa taatee, haadha teenya, haadha mu'mintoota, haadha nama amanii hunda taate jechuudha. Subhaanallah. أم المؤمنين سودان قصة نسيتنا، قصة نما صبري ربي نسي قمتشيسه، قصة نما ربي في جتش والإيسي ربي بكبوسيف، نما ركتي ربي فري. إن مع العسر يسرا، ربي نغرسيسة. قصة أم المؤمنين سودتي ركو بودا بلو دفا، چنكي بودا قمتشو دفا، قد بودا تبا في خفلات دفا نغرسيسة. أم المؤمنين سودا ركتي بيا أباي ستي، أباي سرا، obboleessa isirraa، gosa isirraa، lafa isii itti xiqqeessanii، biyya isii itti xiqqeessanii biyyaa baatee Habashaa dhayitee as deebitee, jaarsirraa du'ee, kana hunda Rabbiif jecha taatee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin darbu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wahuma bikka sii buusa. Man namni musiibaa itti buutee, namni sabare, namni ihtasabe, namni Rabbira musiibaa san dhiise, namni sabrii isaa agarsiise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waanuma isa gammachiisuun bika buusaa fi. Qissaan tiyya irraa qissaa haadha teenya أم المؤمنين سودة بنت زمعاتي. قصة إيثار agarsiisa، qissaa if bira dabarsitee waan namaa jaalachuu, lubbuu isii dabarsiteeti ergama Rabbii gammachiisuudhaaf Aishaaf halkan isii kennuu turte. Qissaa ajaa'ibaa, qissaa barnootan hundaaf ta'u irraa baranna insha Allah. Qissaan tiyya تأرتنما قصة من المؤمنين سوداتي. رمضان الليل هنا، سبحان الله، يعني أصلا تكبان كمان هنا قالوا إيهاتي الجرم. ربي سبحانه وتعالى ورّا ملكه، وربي إنه هاجروا ورّا ويا سدين ما في خناو خيري تدلجته جنة ربي أركة ربي سبحانه وتعالى إنه هاجروا ورّا فائزوت إنه هاجروا ورّا شهادان ثاني أكلها رمضان فأنا كتيستي وقال رمضان يدو ويا عياسا سيرتيفيكيتا هرمه warra dabre Rabbiin haa godhu warra kofee miti. Rabbiin warra Ramadaana kana iimaanaa fi ihtisaabaa fi akka Rabbiin jaalatu, irrina nuti qabnu, nuti hundi irrina numa qabna, Rabbiin irrina nuti qabnu irratti nuuf haa guutu. Warra halkan Laylatul Qadrii qunnamallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Yoo ganaa hafillee warra qunnamullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Amma halkanuma 29tii hafe insha Allah, boruu jechuudha. Insha Allah boruu kana akka isin dabarre ibaadaa خلاص، يعني boru maa hafe halkan fardiin halkan jechuu Laylatul Qadrii itti shakkamu 29 insha Allah. Du'aa hedduunaaf godha, anis isniifin godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Warra amma seene haa isin dabre gidan ani irraa bu'e if duba deebitanii dhageessuu dandeessan. Isin hundaahuu Rabbiif jecha isin jaaladha. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.